Efra. Natti ni heerumta. Hayya. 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 Ani waan qalabatti lakkaa'u jira wayii lafa. Akkanatti na eegde. Saafnaadha. Yaa. Zaan geessee jirti mukaan isaa haadha faataa deemu nuti. Inni deemnaa. Okay, akkuma agartan kana viidiyoo warabna. Egaa dirqama gaa. Ayyee. Namni nu arguu qabaami. Manatti qophiin ture jechuudha. Qophii reefu agartanii jirtan mana qopheessinee turte anaa fi obseen jechuudha. Amma garuu immoo manni hin taane jennee karaa hoteelaa deemu deemnaa jechuudha. Saniifuu nu faana turaa isin jenna amma gabbuu deemna. Akee haabdee. Kaane kunooti. Abdee ati bara abbaa aruusaa fakkaataa wayiiti. Obboleessi kiyyaa guyyaa gammachuu isaatii guyyaa qubeellaa akka dumaashiitti jetti haatuudha. Egaa halkan bareedaa akka ta'u abdii qabnaa hanga xumura saganticha keenyatti waliin turaan affeerraa keenya. Ani dubbachuu hin danda'u. Dubbatu haa. Dubbachuu hin danda'u. Akka ajaa'ibaati. Har'a gaa guyyaan guyyaa gammachuuti. Maal kun? Maal jedhu? Ayyee ayyee. Akkasii guyyaan guyyaa gammachuuti jennee yaannaa gaa. I hope hayyee biyyattii hin jiraan hayyee hin jettu hin jettu. Hundi ni jetti. Hin jettu warri jee gabbee adeemu biyye. Amma egaa waa meeqa qopheessinee jirra. Sammuu ta'e amansiise. Qalabata illee qopheessinee jirra. Already Ati kun rifatiin. Egaa wal dubbisu jirra akka amantullee garteen akka jettullee abdiin qaba. Sila akka isin jenne beekee asin dhufu ture. Akkasuma akkasii miti. No jechuun akkasiin. Jechuun kaa abdiin tiyya hayyeen jettiidha. Yaa. Akkasii eh? Garuu mee yoo si diddeemee akkam taata obsee? Yoo maal Yoo diddee yoo yeroo hedduu mee taa'ee fira Paaris ምናምን ምናምን ጊዜ ture jira. Maybe yoo diddee maaltu maaltu si dagaalame? Paarisii. Akkas ጊዜ jettu dhageetiin ture beektaa? Okay. Si diddimoo akkamii ni fudhattii keettan kana ani 100% nan diddu jeetii yaada. Maaliif jennaan yeroo dheeraa wajjin ture relationship illee wajjin qabna. Maaliif jaalala ani si qabu fi jaalala si naa qabdu beeka. Sanirraa ka'eeti anuu kan murtii kanarra kan ga'e jechuudha. Wanni diduu hin jiru amma dhufu. Akka ati walumaa galatti waan hundaafuu. Namni takka ni harkadhu qofatti murteessuu hin qabu. Dhabuunis ni jira beeku. Biyya 100% ni harkadha jeetan 100% jalaa gali taate. Rabbi si haa tolchu. Dhabuun hin jirtu biyya tana. Akkasii qoonni dhufe waan kana dhufu jira. Yoo dhabdee waan maaltu dhaga'ama? Si gara haati. Yoo dhabdee fakkeenyaaf maaltu si dhaga'ama? Bila kana lafaatee. Asuma kaa'uu kana. Asiin kaa'aa hin beekan. Lafa itti. Asuma jala naqi, miizuma kana jala naqi, fayyaa kana jala. Wanni asirra taa'u keenyaa miti. Seera hoteelatti wanni si achi jiru keetii miti. Achi jala yoo keessi achi. Hin agarra hin beekan. Akkuma dhaga'ama maata kanatti hin dhaga'amu jettutti Rabbi si haa tolchuun si gaa maaliif ati humni saala keenya kunuunsa keenya gammachuun ta'e gammachuu ta'e inni irraa sitti arganneef gammachuu ta'eef akka yoo akka argattan hedduun gammadu jedhu gaafata. Galatoomii akkas. Akkasii hundi keessanuu asin argamuu keessaniif hedduu tabe galatoomaa na bira dhaabbachuu keessaniif hedduu galatoomaa dhufuu jiranii. Meenni dawwalaa fi. Rabbi gammachuu na dhageessisa. Biizii jettee oggota akkanaa obsa. Jira. Hello. Eessa geessan? Dhuftanii? Obseen jirtanii? Hayyee. Seenuu jiran. Dhufuu jiran. Dhufuu jiran. Dhufuu jiran gaa'ee isin kana hunda biran qabu. As geenye jaanii. Akkuma nama waan takka irraa quban qabnetti namuu salaamtaniitu haanuma taa'anii dura jechuudha. Akkasii akkasumaami. Keessatti eegallaayi ajaa teenya. Isaan isaa taa'anii. Isaan isaa taa'anii dhufanii. So dura absii ati ababaa kan nitaaf moo qalabatii godhatte? Durri gaa hoggaa dura gattee isu inni Hin kennin dura. Dhuguu eegaltee. Kan nu qabdaa beeka. Kan barkee jettee qalaa. Si galtee? Jilbiifattee jechuudha. Isee qalabati kan Hoggaa dura ol seenti moo? Hoggaa dura ol seenti. Dura ta'anii dubbistee normaal teessee haasofitaniituma gisee isaan waa dhuguu eegalan ayyatanii lafaa kaatee qalabatii gootaaf. Sanboodoo qalabatii godhanii. Ababaa kan nitaaf. Gisee gammaddee jechuudha. Sanboota ababaa itti as taa'e. Yaada bareeda. Dadhabee jira. Harkaan badii qabadhu. Hayyee. Jechuun gaarii hin jiraani. Hin dandeessu bara, hin dandeessu bara. Arraa eegame yeroo dheeraa. Ol seenni jaan dhabu immoo akkami? Kunoo kana dhufan. Maali turtani? Miilaan deemu jirtani? Yaa, turre mi? Akka malee jirtu. Arraa maali? dalaguudhaaf. Malee soomana tiree Akka eegas Iraadhaan si gaafa jettee dhuftee waan ajaa'ibsiiftu. Egaa asumatti Iraanni soonni hundinuu asumatti. Qoy jeree amnaa fi haa dhufan. Ee ati jadda. Wanti arnaaf hin taane bineensa dhuftee dhuftee walii qabamtanii. Ay jedha waan feetan. Chukua order koo. Let them order. Kaameramaan jedha. Darbee qabame. Eh, jedha waan feetan. Jedha. Ifaa jala ta'e egaa anti bineensa tokkotti ifaa hojjetu. Gini akkasuma kanoo. Achirraa haa ta'u afaan afaan dhufte. Egaa. Bineensi keenya hin jiru. Turee maqaa jedhama. Turee maqaa. Obboleeyyan kiyya hundi keessanuu akkuma waliin jirtan kana har'a guyyaan kun anaaf guyyaa addaati. Isin hundi kun akkanatti asin argamuun kun hedduu na gammachiise. Maaliif jennaan karoorri kiyyaa har'a waan biraati jechuudha. Dhaabattee iyyuu baroonni jireenya. Efra, natti ni heerumta. Hayya. Hay. Hay. Ani waan qalama kana kaa'u jira wayii lafa. Hay. Akkanatti ni eegde. Salphaadha. Yaa. Hai, gaazexaasa. Dhaabadhaan mee anillee. Wow. Haya, maal jettan? Maaltu si dhaga'ame saayibban kee kanaaf yookaan immoo geeleen tee Geelee osoo hin taane intala kiyya jechuudha. Hedduun gammadee jechuudha. Akkaan hin eenyeen irraa arge. Waan hin eenye jechuudha. Baay'ee takka dasna jee jira. Isaan gammadeetiin jira. Namichi ni beektaa jechuudha duraanuu. Soddaa duraanuu ni beektaa jechuudha. Duraanin ni beekaa arrammoo mirkaneeffamuu isaatiin dasna jee jira. Mamme. Gammachuu guddaan natti dhaga'amee har'a qarabatii godhachuu isaatiif saayinni kan obseen hedduun gammadee jira. Gammachuun kun kolfaan itti fakkaata tokko hin jira. Akkasitti. Sheebayaan. Wallahi dhugumatti guyyaa irraa kana akkana jedhee na hime maaltu mudataa maaltu dhufaa dhiiroo mucaa kana akkamitti jechuun ani hedduu isaan kanas waan keessa hin beekneef waan mudatus maaltu mudata jedheetiin hedduu takka yaaddawaa cinqamaa ture laakiin ammoo hoggaan argu hedduu takka gammadee gammachuu guddaa turetti dhagahame sagantaa akkanatti irratti hirmaachuu guyyaafis hedduu takka gammadeetiin jira. Warra wajjin waar warra wajjin tuu kan guddaa isa guddaa aruusa guddaa sanillee rabbiin nu haa agarsiisu waluma warra akkas godhatu rabbiin nu haa godhuun jaa hedduu takka gammade. Thank you. Ammaan tana gama Absee dabarraa. Dimee dura. Hayyee maal si dhagahame dumaashi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya Abdishoo Islaama Mulee Faaya Jiru Faaya. Faaya Jiru. Maqaan narraa badee jira gammachuu irraa kan ka'e jechuudha. Hedduun takkaan gammadee geeneen tiyya asirraa geessee sirri na waraaba shamaan biroo. Waraaba kisa. Abdi abdi rakkoo qaba. እና gammachuun isaanii gammachuu tiyya isiin geelee tiyya innis geelee saayiba jaarsa kiyyaati. Na hedduun gammadee innis obboleessa kiyya gammachuun tun hanga dhuma hanga addunyaa sanarra jirta wajjin jiraadha sanin jedha hedduu saniif gammadee. Mabruk mabruk jedha jalatti roobsa libbi libbillee kennaafi laaf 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 jedhaan. Okay. Ayyee gaashee maal si dhaga'ame? Gaara gammachuudha. Kun egaa jalqaba egaa namni milkaa'ee hedduu gammada. Gammachuun sunis amma keessatti egaa akkana jee himuu hin danda'u jechuudha. Akkasii haadha manaa bareedduu akkanaa tan argachuun hedduu bareeda. Hedduu namatti gadas nama ja'a ni ulfaata. Ibsuun ni ulfaata jechuudha. Waan natti dhagahamu urkaan naan bahu jira taame. Akkasii egaa mee isii gaafadhu. Egaa arraan tana itti kan gammadee waan hin eegne ture. Surprise ajaa'ibaatiin harkadheerra. So isiin immoo hiraatan yaada jettee waan dhufteef waan hin eeganne nama asitiin yaadiin itti dhufe. So hedduu takkaan gammadee qarabatiin illee hedduu takka kan argachuun baay'ee hedduu takka bareeda. Gammachuu jechuun hundinuu. Kunuunti gammachuudha baay'ee hedduu takkaan gammadee inshallah. Gaa jaarsaaf jaartii ta'uudhaaf wanti qonnu hafe. Bye bye guys. Bye. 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 Love.